yaadana. Share godhaa gaafa warra hidhaa baane. Share godhaa dafa. Ah. Share godhaa dafa. Oromiyaa ni aya. Aboo yaadadhaa ka biyya laal. Aboo har'a haasawaa addaatiin fidee dhufe laal. Share share godhaa. Ore always maanta invite waa ku sameyne. Invite mina kufanya invite today. Share godhaa share. Waan addaa jira dafa share godhaa. Walgarraa yaada keenya jira. Aboo qabu waan addaa deemaa jira. Kadiir kana beerke namoonni fadha akkuma kiyya namuu fadha jeetiin bari irra kaa'e. Aboo dhagaya waan addaa deemu jira mistira mistira bilisikinnaa finnee dhufne share godhaa qaba. Mistira misi har'a gadhiifamne hireerra. Har'a gadhiisannu. Share godhaa qaba. Share godhaa dafa. Nama fifidaa dafa. Har'a hidhaarraa gabbaane. Ah, dafa dafa. Har'a hojii bilisikinnaan muddama bilisikinnaan keessa jiru. Isiniif hin dhufne. Achi qabatan, kana qabatan, kana qabatan. Waama! Zarrafa ja'an, zurruf ja'an, zar waama! Waanuma itti waalaikum salaam baga nagayaan dhuftan har'a share godhaa. Dafa har'a hidhaa baane bilisikinnaa ilmaan nafxanyaa wal nu hiiteeti. Ilmaan nafxanyaa nu hiitee isinirraa dhabamne. Aboo share godhaa dafaa kaa. Ani dhufee kunoo share dafaa. Baga nagayaan nu eegdan. Aboo wallaahi nu guutee nu guutee bar. Firraa baleessuudhaaf. Allahu akbar. Aboo dubbiin addaanii deemaa jira beek. Aboo qabanii cimnu aboo feesbuuka 3 4 banannu malee hin taane sun irrattis nu hordofaa isin. Share godhaa dafaa. Barm. Aboo kaa share godhaa dafa bar share dafa dafa waliin dhaqqabsiisa. Salphina bilziqinnaa finnee gad dhufu. Waan itti jiran mee waan addaa waan isaan qabachaa jira. Waan olola masaraa mootummaa keessa waan tahaa jira. Gurbaa summiitti kannanii ajjeesanii ifiif deenuun jaanii eenyu soban walaa fixanii nuti maal diina keenya cufti. Wanni mootummaa tana jala deemaa hundi diina Oromooti. Farra Oromoo. Ta gammachuu Oromoo. Gadda Oromoo isaan gammachiisu. Ha gaddi Oromoo gaddi boochiti dhiinni ilmaan Oromoo isaan gammachiisu wal haa fixanii. Rabbi dhabama isaan haa godhu obbo dhabama ta'uuf deeman. Dhabama isaan haa godhu. Wallaahi dhabamuuf ta'an. Bar waa dhagaa garan galchine hin qabanii bar. Hay! Bar dhagaa garan galchine hin qabanii masaraa keessa taa'anii wanni isaan dalagaa jiran dhufte nu harka seente nuti. Waan ta'uuf deeman, kara baafachuu deeman, eessa dhaquuf deeman, maal dalagu jiran nu harka geesse. Amma warra isaan duubaa wanni jechaa jiraniin ni moona junta dhabamsiifna. ዱቄት ሆኗል። የምን ዱቄት? ዱቄቱ እንዴት ተመልሶ እንጀራ ሆኖ ላሊበላ ይዟል? በር ላሊበላ ወኒ ዱራ gadhiifnee karaa deemneef itti marsinaa. Gowwaadha. Katti marsitanii akka shumoo fixan. Bar afaan qeeran qabu jaan waan fedhe dubbata. Afaan qeeran qabu. Muddama salliixa dibaa. Aboo ijoolleen deebisaa kan ni ta'eef aboo ana guuttee na guuttee yaa aboo eessumatti firraa deebisaaf jee aboo na hidhanii bar yaa aboo na hidhanii bar ah bar hidhameetiin ture ah way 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 meeshaan ati salli meeshaan nuti salliidha dibnu qabnu yoo meeshaa ta diban taatu zinnaash dhuftee si haa dibduu jaane. Way garaana dhukkubee bara anuus na guuttee waan hin je'uun qaba. Tanarra waan hin dubbadhuun qaba. Aboo bar dubbii addaa deemaa jira. Bar waan addaa deemaa jira. Meeshaan ati baattu hin jirtu zinnaan dhuftee si haa dibduyi. Cufaaf haa dibdu zinnaash. Nafxanyaa wayii beekta Abiyyiif dibdee kaanis isaanu dura. Allah garaanu dhukkubsite mucaan. Oh mucaan sun garaanu dhukkubsite wallaahi billaahi garaa kiyya dhabde. Meeshaa salliita dibaa. Zinnaan dhuftee haa dibdu. Laala amma meeshaan sun miti meeshaan meeshaan ta'inni ta'e. Aboo share godhaa dafa. Anis waan addaatiin hin dhufe tasalliita dibanii miti suniin addaa. Aboo garaa maanu dhukkubsite mucaa wallaahi guyya meeqaan kofle guyya sadiin kofle bar guyya sadii mimman irra dhufe guyya sadiin kofle. Meeshaa jirtu qeeroo qarqaroo jechaan ture jirtu jirra warra morma kanaa jetteen bar warra morma kanaa jirraa jaaniin jee caffee raammisis irra deemee bar yoo dhukaasni tokko dhugaadha dubbiin caffee raammisees yoo dhukaasni xiqqaan tokko achi keessa dhuk jee ifiif wal fixan dhugaasaati oriyanii maal namaan lolan namaan lolu maali biyya ma dhumatan ceeni osoo ceenii dhumatan osoo fiiganiiti wal galgalaafatan. Kanaafuu amma dubbiin addaa waan addaa deemu jira. Amma waan jaan waa hunda laalle hanga dhumaattiif qopheessaa hanga dhumaatti yaalii goonaa hanga isaan finfinnee dhufanii masaraa keessaa qabanii nu harka duubatti osoo nu niin garuu silaa'u malachuu qabna. Isaayyaas jalatti illee bahuuf hin deemu Abiyyiin beekte eessa dhaquuf deema eessa baafachuuf deema Abiyyoota eessa baafachuuf deemta biyya Arabaa dheexxus akkana funyaan qabne si fuudha. Amma yaaliin isaanii guddoon waraana Soomaaliyaa keessa jiru hunda akka gamana deebi'u akka diffaansi nu godhu jaanii kaleessa murteessanii ol yaasuudhaaf qophiidhamma. Eegalan amna eegalanii jiran cinaasi karaa Soomaaliyaa achi hoo eenyu dhiisanii deemanii. Allah amma dubbiin tolte dubbiin tolte Soomaalee Oromoo achi jirtu. Dubaay uumaa ni qabama. Oromoo warreen baqattoonni Soomaaliyaa keessa jirtan amma dubbiin isiniif mijjaa jirti. Amma dubbiin isiniif tolaa jirti. Waraana waan Soomaaliyaa keessaa qaban gamana orraranii jiran. Waa hunda orraranii jiran. Quba qabaadhaa. Quba qabaadhaa. Hunda isaanii kan naannoo Soomaalee qaban hunda fe'aa jiran. Hin qaban kaa silaa waraanni isaanii dhumatee jira. Liyyuu haayiliin hangan takka amma murtii gabaabdu xayyaara kaafna mee xayyaara dhiira taatu Abiyyi xayyaara kaasiti mee waan si mudatu azaara keeti baduuf ta'a. Azaara kee dhaloota kee silaa'uu nuti yoo ati dute ijoolleen ati ajjeefte sunis si jeesu qabna ilmaan kee bakka hidda hidda kee fixu qabna beek. Hiddaa hiddaa hidda kee dhumachuu qaban. Ati maal balleessitee miti hiddi ati irraa dhalattee waan ati dhalte horteen ta'e badu qabdi. Horteen bilziqinnaa uummata Oromoo angoorra teessanii balleessaa jirtan hundi keessan isin qofaa miti nuti xiyyeeffannaan keenya. Xiyyeeffannaan keenya isin qofaa miti. Hunda keessa warreen bilziqinnaa wajjin Oromoo dhiiga ilmaan Oromoo gad dhangalaasaa jirtan hundi keessan tokko naftan tokkoon keessan hubadhaa. Amma kaayoo teenya tana dhugaa ibiddi abbaa irra bu'ee guba. Akkuma nu gubdanitti, akkuma ibiddaan nu waaddanitti, akkuma garaa nu gubdanitti nutis garaa isin gubna. Ilmaan keessanii fi haawwan keessan asara keessan balleessina asara keessan. Asara keessan yoo akkasitti laalaan isinirra buute malee akkasitti laalaa teenya akkamitti obsina? Akkamitti obsina? Laalaan isinis isinirra zinnaashi fi ilmaan zinnaashi hortee zinnaashi hidda zinnaashi hidda Abiyyi hunda balleessu balleessu akkasitti illee tana koota warreen jala jiru asarri keessan hundi akka badu asarri maal balleessee hin jechuu miti. Ijoolleen xixiqqoon ajjeesaa jirtan maal balleessiti? Oromummaa isaaniitiif du'aa jiran nutis Oromoon yeroo injifannee TPLF biyya teenya irra haajaan qabdu. TPLF Oromoo akka kaleessaatti namni Oromoo gane silaa'uu hin milkaa'u jee. Jawaar Mahammadii jee. TPLFis akkasii Oromoo galte. 91 nu galte. 91 nu galteeti maali Shaabiyaa wajji taatee uummata Oromoo hiriiraan qabdee mana hidhaa yaasaa turti. Kafitte gootoota meeqa fitte? An mataa kiyyarraa namni meeqanarraa ajjeefte TPLF. Anumaa as taa'ee isin dura haasa'u kana nama meeqaatu mana keenya keessaa wareegame. Maqaa adda bilisummaa Oromootiin TPLF namni meeqa nurraa gatti. TPLF qurxii beeti. Murtii beeti. Namni Oromoo ganu silaa'u milkaa'u. Abiyyiin silaa Oromoon ganuu baatte TPLF bar dhukaasa tokko ittiin dhukaaftu. TPLF bar dhukaasa tokko ittiin dhukaaftu. TPLF Abiyyitti maaliif waan Oromoof jalaan qabne garti. Nafxanyoota ifii marsee namni saba ifii gane silaa'u namni cinaa dhaabbatu hin jiru jettee dhukkeetti kaasaa jirti TPLF. Siigalee TPLF silaa Abiyyiin Oromoo harkaa qabaate wallaahi dhukaasa tokko ittiin dhukaaftu. Wallaahi dhukaasa tokko isiniifin kana eegaa dura waa xiqqoo yaada kiyyaan keessa babaa. Dhukaasa tokko ittiin dhukaaftu. Sinigala dhukaasa tokko ittiin dhukaaftu. Maaliif? Jeenyummaa Oromoo beekti. TPLF wallaahi si beekti. Wabo akka Oromoon jeenaa beekti. Silaa TPLF Abiyyiin Oromoo harkaa qabaatee waliin juntaa balleessina jettee Oromoo waliin ka'ee Abiyyiin Tigraay dha'e Tigraay ni balleessan. Sun abdii guutuun qaba ni balleessiti. Oromoon jeena ree. Akka nafxanyaatti haasawa qofaa miti. Zarra fi afaanii qofaa miti Oromoon hojiidhaan hojiin garsiifti. Ammoo carraa TPLF argachuu isii irratti carraa isiin akka haareettiif hadhaan iyyittu akka haaree ijaaramtee mootu wanni isii taasise Oromoo isii waliin dhaabbatti. Oromoon guutuun yaadaan isii wajji dhaabbatti. Si galee Oromoo TPLF wajji wal lolaan barbaannu. Maaliif TPLF nu jeefte, beelaaf nu jeefte, qabeenya saammatte, Oromummaa ta'e lafa ta'e hinaal biyya bishaan keessaa dhufte isiin hin jenne. Si galtee? Kanaafi federaalummaan bullaa namuu biyya fi daangaa fi abbaan bulchuu qaba. Somni kaleessa ittiin Oromoo miidhe sunis waan nyaanne qilleensa irratti hafe niin gaaga'ame. Kanaafuu amma booda irraa gorfame lama onneetamiin Oromoo bulchuudhaaf as dhufti hin jirtu. TPLF Oromoon dhuftee Oromoo bulchuudhaaf karoora hin qabdu. Si galtee? Karoora hin qabdu. Wanni guddaan jiru Abiyyiin Oromoo biraan qabu akka feetetti nafxanyaa fi Amaara waliin daaraa gooti TPLF. Haceeniin dhawa jedhees beeki ummatuma kana. Amma kaleessa masaraa mootummaa keessatti wanni murteessan xayyaara kaasuu. Eenyurra xayyaara kaasan? Xayyaaraan eenyudha of deemtan aboo? Tana kaa. Addunyaan dhufteeti isinit dhiifti. Yoo xayyaara kaafattan xayyaara nama tokko mee xayyaaruma tokko boombii takka darbaati waan si mudatu Abiyyoot. Waraana karaa Soomaaliyaa jiru hunda haanaaf dhufu. Ittisni cufti haa dhufu. Mee rasaasa tokko dhayiti waan si mudatu. Yaaboo rasaasuma dafiituu dhayime nuti. Ati haatimaan teenuuf gabaabbatte. Silaa baatii takka dura duuf deemtu guyyaa arra akka duutu si godha. Silaa waan baatii takka umrii baatii takka qabdu as fidheessiti. Arra sirraa obbaati jechuudha. Kanaafuu nuti TPLF jaalannee miti. Girrisaan TPLF ergama. Dimaaree aboo kijibtoota nuti TPLF isin ama 27 bar ergamtanii fi hambaa isaanii nyaachaa turtan. Akka waardiyaa bishaan sagaraan dhaqu qiccanii fi hulaa dura dhaabbachaa ama 27. Nuti bar dhugaa isaan qaban nuti Oromoon uumama keenyarraa akka namni miidhamu akka namni gifuun irra hojjetamu nama sun gifuu namummaa waan namummaa taateef akka namni miidhamu akka namni du'uuf akka irra wareegamni irra geggeeffamu hin amantu Oromoon. Kana hin amantu. Uumama sun hin qabduuf keessaa nafxanyaan taane ree nafxanyaadha kan du'a namaa nama ajjeesuu nama salphisuu nama gudeeduu kanatti amanu. Nuti Oromoon amala sun hin qabnu. Uumama Oromoo keessaa Oromoo bal'isee guyyaa tokko irraa tuquuf ta'a. Uumama Oromoo keessaa nama Oromoo yoo ati itti dhufte keessummaa bardi siree ifii rafurraa bu'ee sireerra si baasu bar. Gara laafina Oromoo. Gara laafina keenyaatu akkanatti ama 150 ummata nafxanyaa dayyuusa kanaan gabroomne bar. Bar ummata dayyuusa kanaan mee afaa jennee osoo jennu ummata amata 150 gabroomuun salphina Oromoo biratti. Gara laafina Oromooti. Ammoo gara laafinni sun nu gaagaa'ee walii jiraachuuf hin ta'u. Oromoon har'a booda gara laafina sun dhiifne. Haqa deemudha. Oromoon silaa'uu duraanuu innaawaa meera baala meera seeratti qabdi murtee kanatti darbuu hin dandeessu. Kanaafuu amma wanni deemaa jiru qawwee rasaasa dhooyna. Maali xayyaaraan dhooynaa. Eenyu xayyaaraan dhooyta? Yaaboo ummatuma akkamii masaraa tana wali qaban mootummaa ifiin jecha tatta. Waa ummatuma akkamii ummata talaka. Way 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 samma yaadanii. Mee isin gaagaa amma keessanirra dalagaa jirtan malee takkaa isin milkii eega biyya qabattanii fi as jidduu honga malee takkaa wanni isin milkiin dalaydan takka hin jiru. Milkiin isin dalaydan takka hin jiru. Rasaasa xayyaara humna addaatiin barbadeessuudhaaf deemna. Eenyu barbadeessita? Addunyaa tanarra suma qofaa jira jechuudha. Way An haa gubatu wallaahi waan adda. Silaa waan baatii takka dura duuf umrii qabdu guyyaa 5 boodatti as deebiti. Share godha dafa. Kanaafuu wanni abo ijoolleen miidiyaa ijoolleen Oromoo tun abo girrisoota kiyya girrisaa isin hin jaani abo maqaa bineensaa nutti moggaasan masaraa mootummaa keessatti. Abo ummata haqaa dhukkee irraa kaasaan isin hin jee. Zinnaas yaadibdu jetteen anni kofle dhugaa waan addaati. Kanaafuu xayyaara kaafnaa xayyaara kaafnaa warreen ifi kijibdan warreen xayyaara kaafna jettanii fi kijibdan wallaahi kaasaa isin laalla. Nuuf gaari bilisummaa teenyas dhiis aboo jabaadha. Ayyayya abichuu abichuu yaa abichuu xayyaara na ijutta duqeet argo ishi duqeet. Woboon meeqa qabatee jira? Woboon magaalaa meeqa qabatee jira? Kontoroor agaaw akkas. Mee akka ummata ifiifuu yaanne ummata if dandamachiisuu hin dandeenye warreen tana koota achi walitti qabame. Waay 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 waay. Tana koota achi walitti qabamtan hunda jechuudha. Mee amma warri reefu barreessitan barreessaa takka takka. Aboo baatii takkaa fi maal baatii fi guyyaa 9 na hidhanii. Na hidhanii na dhabamsiisan aboo onlaayinii kanarraa haadha isaanii ay ay ay. Naftanyaan waan hin dandamne. Kanaafuu amma baga nagayaan dhuftan sheer godhaa dafa. Kanaafuu amma olola tokkos oofaa olola kijibaa. Mee ololaan namni gaafa lolaa ololaa wal lolaa ja'anii isaanii fayyadamuu barbaadan. Ololaan namni bilisoomu takka hin jiru. Ololaan namni nama moo'uu danda'u tokko hin jiru. Gaafa dharaa ololaa wal lolaa gaafa lolaa dharaa wal lolaa wanni akkasii haftee jirti. Fittiin kijibinaa. Fittiin kijibinaa. Abiyoot fittiin kijibin. Fittiin kijibin. Wanni ati qopheessite hundi eega qabamtee as jidduu mee maali? Bu'aan ati buufti. Wanni ati nagayaan halkanuu hirriibuma dhabu malee borurra arra hirriiba dhaban. Iftaa arrarra immoo boruu hirriiba dhaban. Borurra iftaan hirriiba dhaba. Haala kana keessa jirtan malee wanni isin milkiin isin itti deemu jirtan milkiin isin Oromoo badhaadhina isin jettan takka wanni jiraan jirtu. Wallaahi billaahi honga keessa seentanii jirtan. Honga guddaa keessa seentanii. Ani nama ifiifuu yaanne nama ifiifuu yaamne sabaaf yaanne gujaan. Ani wanni na gubaa tanaa bara. Ani wanni garaa na gubaa nama lubbuma isaatiifuu yaaduu hin dandeenye. Lubbuma tana nagee baasuu hin dandeenye. Saba kanaan deemaa, saba kanaan bulchaa, badhaadhina kanaan ceesisaa. Dura lubbuma teessan. Lubbuma teessan hongorraa oolchame. Lubbuma teessan tana hongorraa oolcha, du'arraa oolcha. Namni waa yaadu, namni sammuu qabu. Ifiif taa dura. Nama ifiin taane biyyaa taa. Wallaahi hirriiban qaban. Mucaa tokko dubbiseetiin cinaa tokko girrisaa beektee mucaa tokko dubbiseetiin wallaahi hirriiba dhabne jee. Maal immoo maal taatan? Asiin abaa'oo ofirraa eenaa, asiin juntaa ofirraa eenaa, asiin qimaanxi ofirraa eenaa, asiin affar ofirraa eenaa. Takkaan rafne. Takkaan rafne jee mucaan sun. Duuba akkami maaltu sii malaa? Akkami karaan malli sii malu haalli qilleensi deemaa jiru kun akkami? Wallaahi namuu wal shakkeetuma akkana wali gaggaarrifannee garaa keessatti wal gaadaa jirra malee yoomuma duunaa lakkaa'u jirraa yoomuma wareegamnaa ani silaan harka kanneefaa ani yoomuma amma an dubbii ajaa'ibe duuba ati sammuun tee fayyaa sin qabdu adda bilisummaa Oromoo tanatti harka kannatte yoo deemte eessaaniif yoom biraa hin deema jeeniin dho'amaa duuba ati du'a nagayaa yoo duute hoo hin jeen akkamiin an jedhu duuti nagayaa ati warruma amaara jettee yaaddu ifuma cinaa laali rasaasatti bani hin jeen Dhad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 ha fixi. Hukuun fixee yoo rabbi lubbuu si baase ni baata. Yoo du'i jette amataa gadaa maqaan kee hin duune hanga Oromoon addunyaa tanarra jirtu maqaan kee ni jiraata. Wobotti yoo dabalamtes carraa biraatu sun carraa bal'aadha. Saba keetiif duutee wallahi wooma akkasiitii yaadu jira je. Abalu hin jiru. Wooma akkasiitii yaadu jira. Wooma akkasiitii yaadaa jira anilleen. Ammoo yoo ni deemta faanuun jaa jiranii juntaa karaa juntaa dha'uu irratti ni deemta faanuun jaa jiranii akkuma dubbii nurraa laaffisanii. Akkuma dubbii nurraa laaffisan malee fagoo nu oofanii silaasii oofanii duba ati akkam taataa maali murtiin ta'e carraan kee akkamii jeetiin gaafadhanis haa fitinaatii miti gaafii tana asuma jalaa hin luqqiseetti kan naa bara. Anis haa fitinaatii akkas jeetiin gaafadha. Abood silaa an gaafas naan jee kasi duuba deemee zarrabsiin joo nafxanyaataa si dhawanii an dura namni ni dura mataa irraa guuru uummata nafxanyaa suni jee wanni ni mataa irra keessa dhadha'ulleen haala jiru hunda haaluma mucaa kanaa wajjin haasa'e feesbuukaan haaluma kanaatu waraana Oromootii fi Oromiyaa fi biyya sun keessa jira. Kanumaa jira beeka kanumaa jira. Badhaadhinaa wajji fuulduratti warri jettu. Aboo itti kofla. Qotti Iliyaas hin deessa Iliyaas. Mucaan kun sabboonaadha. Naasi madda aboo Iliyaas kana. Kanaafuu haalli achi keessa deemaa jiru haaluma akkanaati. Warreen asii galanis akka itti dhufan yoo dhufanis akka ta'u ta'an. Aboo Iliyaas hin dhuftu. Haalli hedduu isaan sodaachisee jira. Amma murtiin xayyaara isaan ka Iliyaas si ferge maan qabatin. Iliyaas Jundi. Hoonaa qabadhu qa. Mee takka takka barreessa. Haalli amma achi deemaa jirus haaluma kana. Waraanni isaan karaa Soomaaliyaatirraa ol fe'an daangaa Soomaaliyaa daangaa hundarraa guugamana fidan. Daangaa sun eenyu eegaaf? Amma tolte Oromoodhaaf carraa hedduu jira. Carraa hedduu jira. Carraa hedduu jira Oromoodhaaf. Waan gaarii deemaa jira. Waan gaarii deemaa jira. Girrisoota kiyya girrisaan hin jaan maqaa bineensaallee waan feenu. Garuu eegee isaan arraba fudhatan nuti arrabatti hin fudhannu girrisaadha. Girrisa fuulduratti girrisaan beek haqaaf qabsaawa. Haqaaf qabsaawa. Kaleessa gaafa inni dura noomeelii fudhatu cinaa dhaabbannee gu'a amaarii hiriiratti ba'e nuti hiriiratti baana. Akkasi dhawaa turre. Oromoon tun wayi ilaalti namni sammuu qabu namtichi kun eessatti nan deemaa eessatti na geessuuf deemaa eenyu jala na naquuf deemaa amata 150 Oromummaa balleessa jee barkiyyaan. Amata 1000 ibbooda deebisa jee dhaadatee bar. Wallahi guyyaa 5 ibbooda deebisuu hin danda'u. Guyyaa 5 inni Oromummaa ibbooda deebisuu hin danda'u. Sini gara amata 150 kanni nuuf qabe dhiisii guyyaa 5 inni ibbooda deebisuu hin danda'u. Kanaafuu feesbuukni kiyya arrarraa jalqabee banamee jira. Baga hidhaa si baase jaamee fiifaa naan jaa. Boo uummata diqaalaa tokkootu na saqqale baatii fi guyyaa 15 moo maal feesbuuk onlaayinii hin dhufne. Gaafa na guuttee na guuttee na guuttellee akkanumatti hin kofla jechuun warra ofirraa baase kana jala deemee laaleetumaan. Aboo xayyaaraan dha'uu deema jirta ammas. Aboo kiyyaan numa guyyaa gowwa. Way kiyyaan kun numa gowwa. Nama madaaluu hin dandeenye yoo xayyaara tokko kaasee boombii darbe achittiin dhabamsiisaa. Viiva viiva baga nagaan dhuftanii. Yoo dhukaasa kaasee xayyaaraan lafa sun dhaba. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Akkam nagaa? Arrallee taanaan nagee alhamdulillah baga rabbiidhaa si baase. Amiin amiin. Atis firraa eegi walii waan firraa eegdu naa siima. Harkeetiin jira. Siidhanii misa? Hai, na hidha tokko hidha jira tokko dhiiseetiin ka biraa banadhee misira. Ankiyyanii hundi haatuu barqee wayyaami ambaatii sadii na hidhani. Ee amma tara dura tara lama sadii na hidhanii nu anuma gadhiisan gaa rabbummaan na baasa. Ani kunis waan akkasitti jibbaa Oromoon qabu. Ee ati alhamdulillahi amma bilisummaan woboon kunoo gammachuu culullisite. Daangaa hunda ka mooyyaalee hidhee bar daangaa mooyyaalee daangaa gurguddaa ka Goojjaam jee woboon gadham godhee hidhee bar. Abiyyi billaa otumtu geesse jedhan hin dhageenyeeti. Ee Abiyyi billaa otumsuu geesseeti. hayyee Garu jiraniif jaaniif qaluu deema maaliif namni Itoophiyaa fi bildiginnaa cabse ifin qalan jenne guyyaa dhiyoo ee if qaluu deema gaa billaa qophii. Karasaa isaan dhuba jees biyyaa kute baafate jaanii oduu fi dhugaa tuutara irratti waa maxxansee Ee baafate jaanii dhokotee jiran. Wongonoonni naannoo Amaaraa hundinuu naannoo Finfinnee jiranii ammaas achirraa baafachuuf deeman. Eessattuu baafatan karaan Soomaaliyaatis cufame karaan Soomaaliyaatis waraana Soomaalii qabu beeyteeni lolaa jeeti waraana ol guude waraanni idduu tanatti wal lolanii Tigree fi Amaara wal baasanii dhukkee ofirraa walirraa kaasanii Ee wallaahun akkasi gaa Soomaaleen karaan bakka saniin darqama itti danqarame wanni Tigree ta'e ol hin baane karaa hidhanii jiranii achiin karaa anfaniin Tigree seenanii. Saniifuu gad deemuus Tigreen dura jirti bakka itti deemu hin qabu. Karaa Booranaa moyyaalee kanaa moyyaale Kiiniyaan achi woboo dura jira. Qilleensaan ol kaasuu hin danda'u xayyaara isaati. Amma gaa Finfinnee keessatti salaamaa salfii gaa ummata gaa bahaa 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 jedhanii.